Farsee bulaan maaliif iyyiti? Maaliif Jawaar Mahaammaditti iyyuun barbaachise? Maaliif gartee Jawaar Mahammad qofa keessaa selekti godhanii namni wal mari'ate Jawaar qofaa miti. Sigala. Mandara guutuu keessaa Isqeel Gabbisaa jira, Xaahaa Abdii fa'aa jira sigala. Xaahaa Abdii jechuun gartee warroottan ABO tana gadhaaban jechuudha sigala. Warroottan ABO tana gadhaaban keessaa isaan tokko jechuudha. Xaahaa Abdii fa'aa achi keessa jira, ummatoota gurguddaa sigala. Biitti Oromoonni qaba jettu achi keessa jira. Maaliif Jawaar qofa keessaa pig godhanii takka selekti godhanii irratti ololuun barbaachise? Yaa jara keenya mee osoo sagantaa teenyetti jettin seenne mee waan takkaan isinii aniin kun bilziqinnaa dhala. Bilziqinnaa tana nuutu ko gadhaabe. Sigale. Diliin bilziqinnaan dalayduu hundi nurratti hisaabamti. Wanni iyyaa jirruuf wanni kararraa mayta jennee iyyaa jirruuf dilii isii hunda wajji qooddan. Ani isiniif himu. Haga bilziqinnaan Jawaar Mahaammad sodaatu. Muslimni Rabbiin sodaatu an dhugaan sii. Jala mureetiin sii mata. Lal paartiitii yaan sirrittiin keessa beeka. Hooggana sii kana jalarraa kaasee gandarraa kaaseetiin hanga sheeyxaanticha guddaa beeka. المنكر من الشيطان وكان ربني يونسان سيقل الشيطان تيجودوا سنيت هنگ إستين بيغايج حاجة بين جاور صدات سيقل حاجة جبنا أبي بين بيتو كأنسين بايبلا سام بيخون سينجي مسلمين ربنا هنگس تكن صدات سيقل عندوغان سيب مينا مي أتيادي دروا أكنا ما تقوتي تشلجي خب أتيادي ميتاي namni cirra mari'ate Jawaar qofaa miti. Ololli guddaan kan irra deemu jiru Jawaar Mahaammad qofa laali. Waay ifin gaafattu ati. Maaliif Jawaar qofa irratti ololli deema? Namoota biittiniin qaba jettu sigale ummatoota gurguddaa biitti Itoophiyaa sunniin qaba jettuutu cirra wal gahee haasa'e. Way Jawaar Oromoo gane way maarreen Oromoo gane Hacaaluu hundee isaa gane hay Hacaaluu hundee isaa akka biippiin Oromoo buqqiftuuf qabsaa'e Hacaaluu hundee isaa akka beenyaa malee Oromoon mana sirraa buqqaatuuf qabsaa'e Hacaaluu hundee isaa akka Oromoon nagaa dhabduuf qabsaa'e Hacaaluu hundee isaa akka biippiin abbaa gadaa rashantuuf qabsaa'e Hacaaluu hundee isaa akka gartee nageenyi qa'ee Oromooti godaanee Oromoon qa'ee gidiraa qa'ee gudeeddii qa'ee saamicha qa'ee gartee wal buqqisuu qa'ee wal balleessuu akka taatuuf qabsaa'e akka piippiin akkas gootuuf qabsaa'e way Hacaaluu eenyu gane Jawaarii Hacaaluu gane Jawaar mootummaa maal qabaatee Hacaaluu gane meenaayim sigal hayyuu Oromoo nama gartee lafee duyda Oromoo nama gartee qabsoo tana fide malee kaifiifuu qabsoo Hacaaluun irra wareegame san saba Hacaaluun biyyeen tahaa fijeessan kaganee saba san buqqisu jiru kaganee saba san fixu jiru Abiyyi miti. Maaliif kijiba walitti himnu? Maaliif kijib dammee Rabbi sodaadhu? Kijibuun maaliif barbaachise? So saniifuu piippiin wanni iyyituuf jabina Jawaar warra Jawaar Mahaammad jaalatu caalaa jabina Jawaar beeyti jechuudha. Anamma dura waan takka isinii tuqeetiin turee jechuudha. Qaama Jawaar qaama oowwifachuu jira malee ganaa kubbaa taphachuudhaaf huccuu jijjiirratee gadi hin seenneen isiniin jedhe. Sigala. Dubbiin amma laal walitti deemu jirti. Mootummaa jechuun muka guddaa dhaabbatu laha. Muka guddaa. Odaa guddaa dhaabbatu garteemi. Odaa guddaa kana hoggii sooftuudhaan ni mura jettu. Arraas wohumarraa buufta. Boruus wohumarraa buufta. Iftaanis wohumarraa buufta. Osoo juu qilleensi guddaan tokko dhufee qochiisaa jechuudha. Qilleensa santu qophaawaa jira jechuudha. So saniifu laal piippii teenya calm down. Shukkarri dhibba isin galee qiyaamaan isin hin qabatini calm down. Kamariyaatti Jawaar qofaa miti. Mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyyan bulchan. Oromoon garuu miskiinni keenya waan takka jala murtaniif itti himu qabdan. Jala murtanii
deengadda qabsoon Oromoo eega amaarritti dhiini Oromoo dhiiga kiyya jee amaarri hiriira bahee wayyaaneen ciidii fi ibiddaa fi citaan akkamii waltaa jee Geetaachoo Raddaa akkatti gangalatee yaadadhaa gaafas. Sigale. Waan dabreen irraanfatina. Maaliif piippiin maraatti? Maaliif piippiin iyyiti? Maaliif piippiin jaawara qofarra duulti? Faarsee bulaa duraan mana keessatti ukhayuu jirtu hunda gayyaaftee dubbiin jabaatte gayyaasaa jettee gayyaaftee mishigii irraa dhumaa rasaasa irraa dhumaa dha'u jirti jechuu piippiin. Amma durallee isinii dubbadde waan kana. Warra dheengadda fuula sabboonummaa uffatee deemu. Warra dheengadda isin goota kiyya jettanii jala oriyaa turtan. Sigale. Ka keessisaa harree ka gubbaan isaa isiniif gaa nuti duraanuu beeynamaan isaan taanii takkaa goota keenya hin jenneen sigale. Isiniif goota keessan turan warra gogaa gootummaa gubbarraan uffatanii gartee gogaa qabsoo Oromoo gubbarraan uffatanii warra qawwee gurguratee biyyaa bahe. Qabsaa'ota ifiinjuu. Kana hunda piippiin kan manatti ukhayuu turte wanni isiin gayyaaftee uummataan burjaajeessuu turteef piippii siyaasaan isii daamij tahee jira jechuudha. Daamij tahee jira. Tanaasuma irratti hin dhaabattiin deebi'a. Gaafiin qaba. Piippuma qofaa biyya jaara. Yaaduma piippii qofaa biyya jaara. Namni mari'achuuf mirga hin qabu. Jarri sun akka Itoophiyaa taa'ee mari'ate. Uummanni keenya durooyiniin dhumaa jira. Beelaan dhumaa jira. Akkam taana jee mari'ate. Amaarri lammii teenyaami wajji mari'achuun hin danda'amu. Tigreen lammii teenyaami wajji mari'achuun hin danda'amu. Hoggii Jaawar bira dhufe maaliif haraam ta'a? Hoggii Abiyyi Gabrasiyoonii wajji mari'atu. Gaafa inni South Africa mari'atu way abbaa malaa baga mari'atte. Gaafa inni Amaaraa wajji wal ta'ee deemee Tigreedha way abbaa malaa tuma mala baafte. Gaafa inni Isaayyaas qubeellaa kaatu way abbaa malaa baraga araara buufte jettee addunyaa hunda shawwadeeti Noobeelii hunda fudhatee jechuudha. Mariin hangas takka kabajaa nama gooti. Hay. Mari'achuun yakka. Mari'achuun yakka. Uummanni kun ammaas akkam taanaa Oromoon dhumaa jirti, Amaarri dhumaa jira, Tigreen dhumaa jirti, Walaayitaan dhumaa jirti, biitti guutuun girgirii keessa jirti. Meekkam taanaa biyya isaaniitii bar. Biyya isaaniitii bar. So saniifuu mee mootummaan kun silaa osoo mootummaa mariitti amanu taate. Osoo mootummaa gartee dhugumaan uummata kanaaf yaadu taate eega warri paartii siyaasaa kun walitti dhufe aboo walitti dhuftanii mii waan takkarra waliigalaan hootaanaan dorgoma chaalenjii wal goonee biyya tana guddifnaa jaasii galee. Osoo mootummaa mariitti amanu mootummaa mariif gartee marabbaa beeku osoo taate baga wal mari'attan. Bakka nurraa irratti marii teessan tanaan guuttachuun malchiisa. Bakka nu jalatti hafte marii teessan tanaan isin hayyoota waan taataniif bakka nu jalatti hafte tana nu guuttanii biyya teenya tana waliin guddifna. Yaada harka kana maaliif Rabbi lama uume? Maaliif tokko qofa nu uumin akka kan wal dha'uuf himi? Hay. Paartiin takka paartii takkaa bar. Beeyta akka akkasii. Israa'el miliyoona 12 dhiyoo tana guutte tun paartii 300 ol qabdii bar. Oromoon akkami paartii takka qofa bilziqinnaa qofa qabaachuu qabna Oromoon miliyoona 60 jettee fi yaamtu. Meekkami paartii 100 ol qabaachuu qabna. Kun ummata fayyada malee biyya ijaara malee biyya hin diigu. Namni biyya ijaaru abiyyi qofaa miti. Mari'achuu yakka akkamii taate? Gaafi gaafa piippii biratti bar gaafi gaafachuu yakka mari'achuu yakka sigale mirga fi dubbachuu yakka mindaanuu idee yakka bakka qaallichuma shayxaana mataa baaldii kana faarsuu qofaatu ichi keessatti bakka fudhatama qaba jechuudha. Ati bakka abiyyi faarsinaan nama biyya jaaru nama biyya jaalatu way sabboona beekaan akka keetiin jiru haya badabu.
namni siyaasaa akka keetitti xiinxalu jiru yoo gaafii takka gaafatte aboo wanni kun sirrii miti aboo namni dhumaa jira aboo ekonomiin biyyaa gabbuute aboo namni woboo wajji mari'adhu aboo fannoo wajji mari'adhu aboo mari'atanii biyya bulcha yoo jaan hay ati ergamtuu Ijiptiiti ergamtuu Isaayyaas ergamtuu amma kaa Jaawariisitti ergamtuu Jaawar Mahammadi duraan shaneedha sigala obboleessoo qaanfadhaa xiqqoo takkal ummatuma akkamii jeen namni nu paartii nuti itti lafaane tana balleessu jirtan amma faarsee bulaan haarayni namichi wali qabate kun wahuma akkasaa wali qabate jechuudha doomaa qofa sigala wahuma akkasaa wali qabate hay yoo mari'atan rakkoo qabaa baga mari'atan ifiifuu miidiyaa biyyaatiin dabarsuu qabanii inni garuu yaada waan hin dandeenyeef yaada maleeyyii waan ta'eef intarneetii cufaa jechuudha waan godhu dhabeeti sigala waan godhu dhabee intarneetii cufee jechuudha akka yaada kiyya malee namuu humaan dhageenye anuma khawaa beeku anuma khawaa danda'u bartanaaf bakka fuudhaa isaa dhaabbata bakka wadaajaa isaa dhaabbata bakka qalmaa isaa dhaabbata bakka taaziyaa isaa dhaabbata bakka hunda isumaan dhaabbata meelaala karaa xiqqaa hanga fuula kiyyaa kanallee yoo qaallittiin adaanechi harmalittiin sun wahiin eeybisa kan isiin jettu jette inni durichi xullub jee dhaabbate anuun dhaquu barka diyaasporaa bakka inni dhaqee dhaabbatu obboleessoo biitti teenya nama kana harka koftee jirti jechuudha biitti teenya nama kana harka koftee jirti ummanni keenya dammaqaa ummanni keenya akkam taanaa irratti lafaa kaa dubbadha biyya san keessatti mirga qabda piipiin qoftiin mirgan qabdu mari'achuuf mirga qabda sigala tana eegaan hangana isin jee maaltu piipii hiisiisetti nas isinii deebi'a piipiin duraan sigala olola oofnee way maal goonee faarsee bulaa haaraa amma gartee qabsaa'ota fakkaate kan hunda miidiyaa irratti kan duraan manatti ukhayuu turte kan hunda miidiyaa irra gadhiiftee Jaawar Mahammad jibbame namni isa dhagahu hin jiru maarreen miitirkishoon isa dhageessu hin jirtu gartee jetteeti sabaa sablammilleen isa tuffatte nam tokko hin jiru jedhaniiti gartee qophaawanii turanii jechuudha adeero in history biyya san keessatti namni paartii mormituu irraa ummata hangas gahu guyya tokko miidiyaa irra wali qabee Jaawar Mahammad qofaa quudhuu fi qabda dandeettii isaatu ifiifuutti fayyadamuu beeku yaa piipii rabbi cufe sigale osoon ummanni birootu isa wajji dalayna jee isa jala yaa'u inni obboleessa keetii wajji ati dalaguu yoo dadhabde ni du'aa inni kun beekumsa qabuun ummata isaa tajaajiluu hin qabu sigale hagam takka sigale sheekotiin araara isinit dubbuufna jee abiyyi dite hagam takka qeensiin isiniddutti araara buufnas isinii taayyee jaawarii sigale lamma bakka takkatti isin deebifna jenna abadan jarasan je'ee hangam takka abiyyi dite ni dhumanii sila amma ijoolleen umaan beeyne gartee dubbiis informationa keeysoon qabduutii gartee lafaa oriiteeti kaatee akka waan gartee dubbiin qiyaamaa taate wanta godhan obboleessoo waan deemaa jira quban qabdanii mee rabbi sodaadhaati suuta yaa irra guddaan faarsee bulaa haarayaa kun kaasirraa waa barreessu kun waajjira keessaa namni silkii jalaa kaasu hin jiru namni isaan dubbisuu hin jiru maaliif namoota dheengadda gartee waan isaan jechaa turan waan isaan dalagaa turan waan isaan gartee nurra dalagaa turan sirri beeytan sigale saniifu namni gartee isaan jalaa abbaa kanaa juun jiru kunneen asumarraa iyyaa oolan malee kana faalaaltanii waa takka burjaajeena ni dhumanii jarri kun beekumsa qabanii maaliif qaraan Jaawar maaliif siyaasaa qara'e yoo ummata isaatiin fayyadu baate yoo hireen carraan kennamee fi dalagee ummata isaa bilisoomsuu baate si wajji waboon hangam takka gatii kafaltee marroo dirribaa haana dhawanii lubbuun tiyya Oromoo olii miti
قل لي قمتشو أبوي خابر هادو مي أمتو مخناف نجيني هابو نمتشو مخنا وجي مريانين نمتشا خنا جلت فدرالا إني هانو جراتو أوروميا تنتي قرتي نوتيس هنقدن ديتي تينياتين قرتي هيريجرتو قودني كرسيتي أوليت إسا جلق أبنا carraan akkana haanuu kennamu jee hangam takka marroo dirribaa gatii kafalee qilleensa mootummaan to'attu keessatti kan dha'uu danda'u osoo Ameerikaan nuustu osoo Ameerikaan warningii itti kennitee Jabuutirraa sigalee eegaa jiraachuu baattee ni dhawaawii beeki namichi kun no fly zone goote Ameerikaan eeriyaa gartee marroon jiru san xayyaarri Itoophiyaa tokko toora sanirra dhufeeni dhawamaa jechuudha. Jabuutirraa eeguu turan. Osoo Ameerikaan akkasii kenniteef baatte san gubbarraan gurbaan kun Ameerikaa fi Abiyyilleen osoorra walii galanii dhawanii haana dhawanii je'ee gartee nagayaaf duursa kenne marii Tanzaaniyaa sanirratti hirmaate. Namichi kun itti yaadee itti taa'eeti marii san fashaloomse. Hay namni hurreeni dhumaamee gaafiiti sabahu. Namichi nama wajji dalaguun fedhu amma Jaawar Maammadii gaddeebi'ee faarsee bulaa taa'amee rabbi namicha hangas takka barate amma Taayyee Danda'a gaddeebi'ee faarsee bulaa taa'amee sigal ummanni kun ummata sirna jaaruu qabu ummata biyya jaaruu danda'u ummata sirna hoogganuu danda'u sigal ummata boru maaltu boruu booda Itoophiyaa waggaa dhibba booda maal ta'uu deemtii warra gartee itti yaadee lafa kaayuu danda'u ummanni kun soo beekumsa isaanii kanaan yoo gartee doomaan biyya qabe kun carraan banneef wajji hin dubbanne meeni du'anii duuba mee diinni isaan diinaa wajji haasawanii diinaa wajji kana tahanii diinni kun kami هاي دانيال كبرت كاسيتي أورومون شيطانو تجتشو تري 4 كيلو أبي جنجرو زمن خاسم بر تكاجي تشتو أورومون إنجن بر موتو ماتنا 4 كيلو غندا أبا خينيا من أبا خينيا ديبنا جمله سيله تكاجي تشغرتي دانيال كبرت فان جيتا تشورت دافان أورومون جتشو تران أفاني بافتني takkaan jennee bar yoo jaan Oromoon ijjechuu jirti rakkoo jira hattoota naftanyaa ilmaan qumaataa ilmaan maarree jettanii isin arrabsutti hin jirani isaanii yoo nu arrabsa nama arrabsitee annan arrabsinii haay afaan Oromoo haa akkamii jira deero dhugaa walitti himna wanni kana yaamtu hin jirtu jechuudha kamarii dide namicha kana mootummaan namicha kana لال موتومان سدي جرا الدنيا تنر موتومان سدي جرا موتومان تكا تديمقراطي وقاس اللفق أبسيفتي أمة سيتيف بلسوما وقاس مفيد تكا قبر فيلمات قريتي فيلمات بوا موتومان كسي موتومان لما فا ديكتاتر أكمل الزينة وسنكا تيجين تكا إسام الدين باني سيجلي أكا إيرتي قرتي isa gabbaranii jiraatanii jechuun lama qaban mootummaan sadaffaa mootummaa wali bu'insaa rabshaadhaan even hanga jaarsaa jaartii wal lolchiisu mootummaa akkasiiti mootummaa wali bu'insaan jiraatu ka sadaffaa kanaa jechuun qaallichi kun mootummaa wali bu'insaan jiraatu namni aangoo gadhiisi jeen hin jiru nagaya buufna biyya teenyarra mari'anna hanga inni faarsee bulaa bobbaasee mee nama Jaawar kana arrabsiisisu jiru laala sila ozo isa bire jiraate dhiiga dhugaa beekadhaan ijjeesaa beekadhu dhaqqabuu dadhabee arrabsiisisu jira beekadhu dhaqqabuu dadhabeeti gartee hidhee akka taayyee sanitti ussisiisuu dadhabeeti intarneetii biyya guuturraa cufee beekadhu eega bar nama garii akka numaatu jalaan gaheeti gootichi Oromoo intarneetii cufee qaanii akkamiyya mootummaan aqaallichi dheengadduma miidiyaarra bahee jijjiiramni Itoophiyaa keessa dhufe haazaa wal musiibaan jenne
خن جيرة ما ونجامو مصيبة بمرة ربي توبي أبو سمالة سيقال جيرة ما أنون أمنيخ جيرة ما خنا في دي جي موتين انقصتا كدادتو أكمتي ورا دياسبورا تتايتو ما سو مالي في انترنتي شوفري إيجا جيرة ما سا أمني لفتي أركو جراتي سيقال إيجا جيرة ما سا أمني لفتي أركو جراتي إيجا لغمان نغاي أمتا بوسو جراتي إيجا لغمان غرتي أمتا را جبرة الرسي سيقال إيسي manufacturing خنا غرتي ورا قطيبولا خنا افترانترين إيسي ورا مقالاتي فدانتي قد إيه هاي كاباخي بابية والقنم سيسي جيجيرم نكنا تك أنون أمني جابر موتين انقصتك جيجيرم ستي أمني العادتو هاي مالف سغلي أرارا هارارا منو جيجو للبن جري أرارا جيجو للبني جيجو سيقل سغلين أرارا بيا خيسة نغيمو سيقل سغلين أرارا ما بيا خيسة نغيمو قبدو جئ مالي في انترنتي شوفره هاي موتمان نمان فلتم موتمان أمتا بيا سنيتين فلتم أمني سندغيو ديده أمني مارته يا جاور أمني خيني يبره إيغا أمني ندغيني ما انترنتي شوفتره جاور لايكي غوتي شير غوتي جتني نما ميقا هدا جرمي نايم خاني نمبيخ يوني نما مقا ساني دبدتي جبيسي تندرنو سيال ها مي نما ميقا تو هدا جر جاور شير غوتي لايك اوكي مال ايغا جاورين جالتم ايغا جاورين دغيفتم إيجا جاور كرديمة جدا إيجا جاور أورومو ميتي يتني مما دين أورومو تيمي هاي أمني أورومو خرانغنتك دين ساتي في فراسات دباسين بيخو مي أمتو مامان إيسي ناري إنيو دينا إنيو أورومو إنيو فر أورومو تي مي ولله الله مي جاور ما في نما بيروديسي مرو فاس ها نملالني مي جاور ما في أبيجي ولي قديسيتي في المات الأقواس اللفخايتي مي إنيو تر أورومو برجالة تما سيجل مي نلالاتي سأمتكا في المات إسال لما ناقق جيزن خروجو نمني الأقوا قبيسي سيجل ما كي جبتن بليسو ما كي جبدن مي ربي سود مي ماليف كي جبدن ربي سودان ها أبو يو غنم سبيه قلت صلاة الزهرة دورا تجاور الران دنگلاتين سيفينم wanni gartee mootummaan kun faarsee bulaa dura manatti uhay hunda wanni gabbaaseef andeen gadda isinii himeetiin jira namoota sagal bilziqinnaan biyya alaa tana filtee ergitee jirti namoota irra guddaa kunu namoota asii laayifi waraaba warkaa jirta warra bilziqinnoota warra ummata keessa deemee namu bitu sigale akka waan anfaan faayidaan bitamutti sigale waan barbaadde sigoona maarre sigoona sigale namichi nu harkaan qabu waango mitirkishoodha baartii tana si ijaare arrakkaan paartii ijaaretti mul'ate sigale arra eega ummanni kiyana dhageeffachuu eegale kana akkaan paartii ta bilziqinaa san jaare dheengadda gartee taaqataan alannu yaasaniiti ammoo arra isini paartii tana jaare way maarree isin jaare hay nuti ankanaa booda waan ummata oromootiin taan sigale funyani nabatuna ziqiya mantan even jannanni nu yo oromon tane wan oromon sentu wajjisena de sigale sanifu obuleyan kiyya wanni isan ijisiisa wanni isan bochisa wanni isan interneti cufsiisa yaadan qabdu mootummaan kun kijibee fixate abiyyi guyyaa namni kijiba saan beene nama shawwade nama bira kutee addunyaa shawwadee noobelii fudhate ollaan isa jibbe keeysoon paartii isa hifatte
hojjetaa mootummaa isa jibbe ummanni corroqa lafaa dhugu abbaan humnaa si ukkaamseeti hangana tibboosin naa godhuu baattu hangana gartee baankii tiyyan naquu baattu maallaqa mataan sirraa muraa ilmootiitirraa mataan muraja intalti tee yoo bereedde nama fedheetu haqawwee qabuutu mata qabee fudhatee akka fedhe godhee sigale heerrin jiru namoonni ollaa hundi harkarraa kaasatan hijiba isaa harkan soba isaa jala baran sigale amma dheengadda namittuma qaallicha kana interview gootu san gaazexeenya san caljii ije keessa laalime hoggi inni haasa'u akka waan gartee wanni godhu akka waan qoreen akka tasaa isii waraantetti akkana butamti intalti maaliif waan inni haasa'u kana isumarraa uqaanfattee jechuudha sigale maaliif dhugaa lafa jirtu beekti intalti sun nama Itoophiyaa keessa jiru namichi kun samirraa haasa'u jiramoo dachirraa Itoophiyaarraa haasa'u jiramoo biyya tamirraa haasa'u jira jettee konfiis taate taqlaa matarraa muraa mire sigale abbaan ajjecha abbaan hidhaa mootiin soba sigale mootiin faarsee bulaa kun yaadan qabu yaanni isaa gartee hidhuu ajjeesuu ariihuu sigale kana qofaa jechuudha saniif akkatti gartee faarsee bulaa baasee ijjisiisee faarsee bulaan iyyee dadhabnaan intarneetii cufee jechuudha yaadan qabu yaad maleeyyii sigale yaad maleeyyii mootummaa yaad maleeyyiidha jechuudha so amma pointiitti yarra deebuuf duraanisii wanni yaadde ololaas oofsifnee jaawar nama jibbisiifnee bakka sabaa sablammii kana hunda Tigree fi Amaara wal ficcisiisee Shaabiyaa hunda gaxafeeree wal ficcisiisee sigale nama kana hunda diigee Oromoo hanga gosa baasee diigee sigale wallaalaa isaatti bitee wallaalaa kanaan gartee Oromoo tana gosaan bara Harargeetu for first time history addunyaa keessa takkaa Harargee gosaan deemtu Rabbiin agarsiifne Harargeen ati Oromoo taanaan siif duuti feetu kiristaana ta'e feetu bineensa ta'e bineensa Oromollee Harargeen ni duutiif sigale Harargee tana hunda kaan hiyyoomsee diinagdee isii fayyadamuu dhoorkee hiyyoomsee sigale nama walirra bitee keeysaa fi alaan gartee faayidaan bitamu bite aangoon bitamu bite kaan hidha galche akka taayyee faa je'eeti namni walta hunjiru jee diriirfatee ciisuu barbaade balumaatti bu'e inni isteejii takkarra marroo dirribaatii fi taayyee dandayaatii fi lammaa magarsaatii fi sigale hayyoota kana naa lakkaa egaa huntaan jee takkaa yaadeen beeku obboleeyyan kiyya arra dubbiin gabbaatee waan jiru isiniif hin mana dhageeffadhu hayyoonni Oromoo keessaan mari'atee xumurateeti walgahii san dhaqee jechuudha walgahii san dhaqee walaa marroo dirribaati booneetiin dubbadhatan walaa Jaawar Maammadii walaa Lammaa Magarsaati